Ashama arkafune draw atota hordota takenya kam naga kesani nagenyu ko kan jeral akabaja bakka jirtan cin anqabu ikan draw atota fi hordota takenya hala yero amma biyetin kesa jirtu hundi kenya kuba qabna kallati motumma fi miti motumma kasu mormitota fi humna hidaten dema jiru kesatti ode fannole qabatama arga jirtan ode fannole arga jiru kesatti angamatti motumman ammas jabate of jejjabe sa jirachu Lafa duwat of jejjabeessa jiraachu tumulata keessayyuu naannoo amaara guutuun guututti harka ofiitii dhabe jechuun ni danda'ama. Sababni isaa maalinni naannoo amaara kutaa harka caalu harka tiippelle farkatti galee jira. Haa ta'uuti naannolee oromiyaa fi naannoo tokko tokko qofatu yeroo ammaa kanatti harka mootummaa jira jedhamee dhahama. Mootummaan guyyaa har'aa akkuma isin argaa turtan laayivii kallattiidhaan Finfinnee irra darbaa ture irraa yaadannoo waggaa tokkoffaa wareegamtoota raayyaa ittisa biyyaa Izii kaabaa jedhanii booyaa jiran jechuudha. Innis kan amma dura humni TPLF'dha kaampii keessatti haleelee lolli jalqabe sanirraa yaadannoo jedhanii haasa'anii. Yaadannoo kanarratti Abiy fi haati manaasaa akkasuma aangaa'onni tokko tokko achitti mul'atanii jiran. Wanti hawaasni keenya hin hubanne tokkotu jira. Abiy yookaan immootu marfamee jira. Abaa'oodhaa fi TPLF'n gaafa jennu soba isinitti fakkaata. Sababni soba isinitti fakkaatuuf waan inni miidiyaa irratti as bahee dubbatuuf dubbiin akkana Finfinnee keessa waboo fi TPLF'n jiranii isin jechaa turre eeyyee ni jiran. Akkaataan isaatti jiran humna hidhateen osoo hin taane humna karaa qulqulleessu yookaan mangaxaraagiisa jedhamee dubbatamu san namoota ijumaan laalanii haala biyya san keessa haala naannoo san keessa jiru mul'atan. Waboon akka Finfinnee marse gurra keessanirraa miidiyaa BBC afaan Oromoo irra dhageettan, miidiyaa OMN irra dhageettan, Reuters akkasuma CNN miidiyaa addunyaa hundarra dhagahaa jirtan. Kana jechuun Abiy hin marfamne jechuu miti. Finfinnee keessatti innillee of marsee jira, waraannillee marsee jira. Sababa kana of jajjabeessuudhaaf hawaasni akka abdiin kutanneef gabbayee kaameraa jalatti. Finfinnee keessatti iddoo VIP iddoo eeggamutti of eebbisiisaa jira jechuudha. Eebbisiisaa osoo hin taane yaadannoo gochaa jira. Maaliif baduu dide kan jedhullee nama iddootti gaafii ta'a. Abiy baduu na badas hin jiru. Maaliif badaa hin jirre maaliif hin banne? Duraan gaafa mootummaa waa balleessu Ameerikaa kanatti badan. Ameerikaan qoqqobbii rakeetta, Awurooppaan qoqqobbii rakeetta, biyyoonni hedduu qoqqobbii rakeetta, Afrikaatti bakka dhoore immoo Afrikaan dabarsitee nama kenniti. Ila waan isin galuu qabuula. Afrikaan. Itti badaa yoo jette dabarsitee si kenniti addunyaadhaaf gaafa sanatti lubbuun kee shakkii keessa galtii jechuudha. Silaa biyyitti baqatan Ameerikaa ture. Amma Abiy tooftaa Abiy kun badaa wayiiti. Tooftaa isaa tooftaa miti. Kaadiroota isaa jechuun akka takkaattiin gaafa kolfaa qofa gaafa taphaa qofa gaafa lafa guuratuu fi mallaqa saamuu qofa jala hiriiraa turan san hin goone maal godhe hunda isii deeggartootarraa jalqabee. Hanga kaadirootatti paaspoortii harkaa guuree akkasiin gara takkan baqan. Gara takka akka harkaan sochoon yoo qilatti duunallee wajji duuna yoo jiraanallee wajji jiraanna kan jedhuun hunda isiitu harkaa guurettiniin gadda keessa isaan galchee jira. Mee ilaalaa deeggartoota dubbatan hin dubbatan. Ofuma isumaa fi miidiyaa qofatti biyyaa jira. Maaliif sodaattee jirti yoo wanti wayillee dhufe hin waakkanna waan jedhuun tattaaffii argite lubbuudhaan hin jirtiif lubbuun titti waan jedhamu san argite. Haala akkasii keessa jiranii jechuudha. Warri mana guurata kondominiyeemii hundi isii warri paaspoortii biyya alaa qabattee fiidee galte hundi isii harka guurattiin harka qullatti isaan aansee dirqama lubbuu ofiitii fi jibbaata falmataa jiran jara kenna. Ila rakkoo isaan boochisaa jiru isiniin argine. Biyyattiin marfamuudhaaf deesinitti hin fakkaatin. Har'a yaadannoo. Uummata raayyaa ittisa biyyaa Izii kaaba kabajeemi waggaa kana kan isaa kabajuuf ta'ennaa ilaalaa hundi keessanu. Hin shakkinaa. Kana har'aa miti hayyoonni keenya duraan nutti himan akka mootummaan abbaa irree taa'ee teessoo irratti nafne hin tura malee jechuudha. Qabsoon immoo akka nuti haasofu nu kan argite har'a marfamee har'a masara keessaan baafamu. Wareegama barbaada. Aarsaa barbaada. Haala akkasiitti hubachuu barbaachisaa jechuudha. Kana immoo qabatamaan isin maal argaa jirtan maal bee wanti isin arguu qabdan maal inni mootummaan kun osoo waan jiraanne maaf miidiyaarra bee maaloo naaf hirmadha hawaasa biyya keessan baraaraa jedhee maayya namni tokko tokko wannummaan kun waan jiruutti fakkaatu warra miti dubbiin mootummaan na baraaraa jedhee akka bo'aa jiru dhamoota mootummaa hunda hojjetoota mootummaa irraa akka na keessa yuunaannoo amaaraa irraa akka adda kute argaa jirtan
Naannoon amaara ammas guutuun guututti to'atamaa jirti harka wayyaanaatiin. Harka tiipheleffiitiin. Ammoo wanni isin beekuu qabdan har'as borus wayyaaniin deebitee yoo nu bulchites akka gabrummaadhaan osoo hin taane Oromoon Oromiyaa irratti mirga ofiitiin of bulchuu. Baay'isawee jarri tiipheleffiituun masara seenuu isaanii Allaahu Alam shakkiidha. Maaliif beektaa? Isin biyya ofii barbaadde biyya tiipheleffii jedhamtu Tigraay jedhamtu tana. Nagaa godhanii mirga ofii murteeffatanii jiraachuu fedhan hiree akkasii barbaadan nullee akkasuma abaa'oon yookaan woboon hiree ofii murteeffatee Oromiyaa bulchuu barbaada malee Itoophiyaa bituun barbaadu. Dantaa Itoophiyaan qabdu iddoo dantaa Itoophiyaa qabaannee Abiy Ahmadiin bulcha. Kaayyoon tiipheleffiif kaayyoon abaa'oo tokkoo jechuudha. Lachiinuu biyya ofiitirratti mirga abbaa biyyummaatiif ofiin of bulchuu waan jira sun itti amanan. Kanaaf tiipheleffi jenna malee isii jaalanneetii miti waan isin kalee dhugoota san irraanfannee isinitti fakkaate. Carraa nuti qabnutu mootummaa abbaa irree kana waliin daayisine nu lamaanuu hireen kenna ol fakkaatan biyya kenna irratti ofiin of bulchuu waan barbaannuuf haala saniin deemaa jirra. Tiipheleffi immoo deebitee amma akka turaanii san maaliif gabrummatti hin deebine beektaa odoo aangoo iyyuu qabatte. Waan har'a aarsan har'a isiin kafalte kun gabrummaa kaleessa uummata irratti fe'aa turteedha. Aarsaa kanammoo deebitee kafaluu waan hin barbaanneef dimokiraasii akka labsitu abdii guddaatu jira. Maaliif namni waan darbe irraa barata ka'a. Waan darbe abbaan fedhee irraa barataa bara. Lubbuun har'a wareegamne irraa namoota isaanii jajjabaa harkaa nyaatee ilmaan isaanii fixee beelan isaan fi rasaasni isaan irratti roobaa jiru kun gabrummaa isaan kaleessa nama irratti fe'aa turantu isaan kana isaanitti fiche. Kanaaf kana irraa baratanii. Sirnichi sirna biraati miti sirnuma sanii beektaa beekila waan ati beeku qabdu namni biraa dhaloonni biraa dhufne jaruma santu as deebi'aa jira. Kana yoo irraan baranne immoo jarri Tigraayiin biyya ofiituu hin jaalatanii jechuudha. Maaliif mootummaan tokko akka waggaa 2015-2030 ol bulchuu hin dandeenye sirriitti baranii jiran hin beekan. Argite mootummaan abbaa fedhee irree qabaate waggaa 10-15 yoo guddate 30 ol hin bulchisa jechiinaaf gaafa inni kufee jedhe mootu. Roorroon saba isaa sanii irratti akka malee gadi bu'a. Kanarraa baratanii dimokiraasii amaaruma jarri akkati jibbitu kanaayyuu dimokiraasii akka isaan kananiif abdiitu jira. Maaliif waan jarri kaleessa gabrummaa isaan gochaa turan sun uummata isaanii kafalchiisaa jiru waan arganiif jechuudha. Biyya ofii qofa tiikfatanii sabaaf sablammii ofitti hammatanii akka isaan dimokiraasii diriirsan abdii qabu. Kana kan jedhu immootu isaantu masara seenaa miti yoo carraan akkasii jiraateef. Nuti kan barbaadaa jirru woboon injifatee jawaar faayidaa keessaa ba'anii mootii akka ta'anii kan nu barbaadu. Kaayyoon keenyallee kan kanaaf bilchinaa cabsuuf iyyaa jirra halkaniif guyyaa. Gootonni keenya manadhaa ba'anii akka mootii nu ta'aniif. Kanuma isiniin jedhaa egaa daawwattoota hordoftoota keenyaa har'aaf qophii qabu xumuree jira. Viidiyoo biraatiin walitti deebina odeeffannoo wayitawaa fi haala yeroo irratti oduu ammee qabannee isiniif deebina. Turtii gaarii nuuf qabaadhaa jaalalaaf kabajaan nuti isiniif qabnu guddaadha. Egaan akka odeeffannoon keenya wayitawaan haala yeroo irratti kan isin biraan ga'u yoo barbaadan sabiskiraayib gochuun maatii keenya dabalamaa mallattoo waamichaa tuquudhaan akka viidiyoon keenya kallattiidhaan isinirra dhufu taasisu hin dhiraanfatina. Nagaatti naa tura. Injifannoon kan uummata Oromooti.